Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asham harka fuune ka jaalatamtoota fi kabajamtoota uummata Oromoo hundaaf. Isini faara waareef gara keessan dhufaa jirra. Nu simadhaa, nu qarqaaraa, nu bira dhaabadhaa, nu wajjin turaa isiniin jenna. Amma buna danfisaa jira. Buna itoo Oromooti. Bunaaf nagaa hin dhabinaa jette Oromoon. Buna jechuun kabajaa hagamee akka qabu nu hundinuyyuu hin beekna. Inna warri biyya alaa jirtanillee ijoolleen biyya alaa jirtanillee buna Itoophiyaan argitan ta'uu danda'a. Ka biyya keessallee akkasuma nama hundaafuyyuu kabajaa qaba jechuudha bunni. Annaa bunallee miccaqee qopheeffadhee jira waan ta'eef jalqaba buna kaayaa jira. Fandishaa fanadee geessee jira. Man unana wajin tura mashallah baka urga afur risale sinyaw asman subscribe like share gochun rafatna kuni bishaan bunaati jechuudha. Bunaa fi aannan garagara danfisna hanga bishaan adafuuf annaa fandishaa sini qopheessa. Wow, mashallah. Katiti kwa lupi, yo bod.
እና kun aanan illee kophatti danfisadha. Wanta firiijii keessa turee jiru danfisadha. Na aanan kiyya danfee jira. Bunatti xallalaa jechuudha. Bunillee sakkanee jira wanta ta'eef iyyuu. Rikkitanii yoo buusanuu namatti tola. Maashaallah. Bunillee danfee jira. Wanta aanan danfisee jecha iyyuu hin turu baay'ee. Haadhiinnu haa nyaannu isinin jedha. Maatii wajjin jira. Maatiidhaaf danfisee harmeetootu jira. Harmeettiidhaaf danfisee jechuudha. Nama isii geessuudhaaf deemaa jiru. Maashaallah. Bismillah. Maashaallah akka malee mi'aawu fi danfisee qofa osoo hin taane dhugamuun mi'aawu akka malee mi'aawu. Maashaallah.